اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين. Kana jii Rabbi kadhadhu Rabbii jedha. Yaa Rabbi an siiniin tika barbaada. Jallisuu sheyxaani nama jallisurraa, na jallisurraa, nama jallisurraa siinin maganfadha. Siiniin tika barbaada jedha. Dogoggora keessatti sheyxaana nama dogoggora keessa nama naqu, nama dagee, waswaasii ka gartee dogoggora keessa nama naqu. Sanirraan sitti maganfadha. Ka sheyxaana karaa haqarraa nama dhorku. Sanirraan sitti maganfadha. Hajii Rabbii kee kadhadhu. Amma gaa sheyxaanni nama waswaasa. Karaa haqarraa nama jallisu. Dalagaan isaatuu wannummaan inni dalaguu nama jallisu. Waswaasa qalbitti nama naqa. Qalbiin nama naqeeti kararraa nama jallisa. Hoggaa san maaltu sii dawaa qabu ati? Maganfatu Rabbii ni maganfatta. Ee yaa Rabbi na tiysi. Jallina sheyxaanarra, sheyxaanni na jallisurra, waswaasa natti naqurra, karaa dogoggoratti na yaamurra, waan tokko tokkoon gartee itti na kaasee bareechee dogoggora kana bareechetti na naqurra. Yaa Rabbi siiniin maganfadhaa ji'ii Rabbii kadhu jedhe. Wa'uudhu bika an yahduruun. Ammallee sheyxaanuwwan sun natti dhufurraayi siiniin maganfadha. Waaniin an dalagu dalagaan an dalagu kana keessatti natti dhufu hoggaa salaataa, hoggaa nyaataa, hoggaa dhugaatiidha. Wama silaa dalagan hunda keessatti natti dhufurraan sin maganfadha akka sheyxaanni natti hin dhufne. Waa hunda keessatti ni dhufa. Salaata keessatti dhufee nama waswaasa. Keessaa hoggaa Allaahu Akbar jedhanii itti seenan waan duraan hin yaadanne nama yaadachiisa. Yoggaa azaanan ni fagaata. Yoggaa iqaamaa godhanii salaatas seenan ni dhufa. Hanqaa namticha waan inni salaate wallaalchisu takkatti. Waan duraan salaata dura hin yaadanne yaadachiisa sheyxaanni salaata kanarraa hir'isuudhaaf jecha. Nyaataas hoggaa namni itti seenes namaa wajji jedha nyaata yoo bismillaahi jechuu baatan. Waa hunda keessatti namatti qindaa'a sheyxaanni. Womaan an dalagu hunda keessatti siinin maganfadhaa sheyxaanni natti dhufurraahi. Hattaa idhaa jaa'a ahadahumul mawt qaala rabbi irji'uun. Namni kaafiraa tokko kufruma isaa san irratti Rabbitti qindeessuu irratti ture jechuudha. Irraa hin deemu hangamitti hanga duutitti isa dhuftutti yogguu duuti isa dhufte waan Rabbiin isaa qopheesse arge. Azaaba Rabbi isaa qopheesse san hoggaa arge maal jedha? Rabbi irji'uun akkana jedha jechuudha. Yaa Rabbii keenya na deebisii jedha. Yaa Rabbi na deebisi jedha duniyaatti. Karaa takkan waan duniyaan na deebisii jedha Rabbi kadhate jechuudha. Duraan dhiise. La'allii a'malu saalihan. Akkaan gaarii dalagu gaariin durattii dhiise san waan narraa hafe san dhaqqabee akkaan gaarii dalagu. Ibaadaan duraan dhiise. Si tokkichoomsuun duraan dhiise. Karaa gartee kee deemuu kan karaa ati gartee deemaa jettee ergaa nutti ergite san kanin duraan dhiise san akkaan deebi'ee dalagu waanin duraan hadiyyeesse san takkittii duni'atti na deebisi jedhan Rabbi kadhatama kana jedha. La'allii a'malu saalihan fiimaa taraktu waniin duraan hadiyyeesse tani ifirraa dhiise san akkaan dalagu duni'an na deebisi. Waan silaa narraa barbaadamu hundaahuu si tokkochoomsuu haa taatu. Ergaa tee jala deemuu haa taatu. Ibaadaa sii qulqulleessuu haa taatu. Waanin duraan hadiyyeesse san kanin duraan dhiise saniin dalagaa na deebisi jedha jechuudha. Kallaa dubbii Waaqaati jettee miti. Wani deebiidhaa hin hafne. Akkana jedhan jechu Rabbiin. Hin deebituu. Deebiin hin hafne. Duraan iimaanni sirraa hafte. Dubbiin akka ati jette kanaa miti. Hin deebitu. Kallaa innahaa na deebisi jechuun kee kun na deebisi jechuun kee kuni kalimatun huwa qaa'iluhaa jechuma namni ji'u tokko jechuma namni ji'u na deebisi ka ati jettee kadhatte kuni jechuma namni ji'u kijibaan maaltu argama duuba hoggaa san kalimatun huwa qaa'iluhaa jechuma inni ifirraa ji'u takka. Wa min waraa'ihim isaan dura ka jiru deebii ee kan deebine isaan duuba ka jiru fuuldura isaanii wanni jiru barzakhun girdo'oo jira maal sun barzakhii jira ee wa min waraa'ihim barzakhun fuuldura isaanii dura akka dunatti hin deebine maaltu jira barzakhii jira boosan booda Ilaa yawmi yub'asuun hanga gartee guyyaan kaafamaa sun ka'u achuma keessa ta'anii qabrii keessa ta'anii jiruu qabrii keessa jiraatan jechu. Barzakhiin duniyarraa eega du'an qabrii keessa seenan hanga kaafamni gahutti wanni kun yeroon achi ta'an sun maal jedhama barzakh jedhaniin. Duniyarraayis as jecha aakhiraa sanis hin geenye. Jechumaa inni ju'uu namni ifirraa ju'u jechu kijibaan. Isaan jidduu wanni jiru barzakhiitu isaan jidduu jira. Deebi'uun hin malu jechuu san boodatti akkana jechuun. San dura haajizaa jira waan girdoodhaa jira wanni nama dhoorgu barzakhi sun. Deebi'uun duniyaatti deebi'uun if booda deebi'uun hin jiru. Haala kana amma Rabbiin akkatti sawware jechuudha. If dura Bukhaari. Namni duraan dude hunda bakka sakaraanni hoggaa itti dhufte. Sakaraatul mawtiin hoggaa dhufte. Hoggaa malakul mawtiin itti dhufe. Waan Rabbiin isaa qopheesse sana hoggaa if duratti arge. Eegaa tokkoon keessan hin du'uu jedhe. Hanga bakka Rabbiin isaa qopheesse sana yoo jannata taates yoo azaaba taates san arguu jedhe. Warri jannataa ni gammada. Kammoo azaaba qalbi cabse. Qalbi cabseeti naa deebisi jedhe. Yaa Rabbi na deebisi jedhe. Waanin duraan dhiise saniin daagaa na deebisi jedha. Akkas jedhaan Rabbiin gaa. Fa'idaa nufikha fi suuri. Yogguun gaa amma garriin afuufamte. Guyyaa qiyaamaa hoggaa dhufe malaayikkaan namni malaayikkaan dura garrii afuufu sun hoggaa dhufe garriin sun afuufamte. Gaafa san keessatti qiyaamaan dhaabbatte. Falaa ansaaba beynahum waan nasabni isaan jidduu hin jiru. Ka duraan dhaaddatan san warra keenyaat akkana je akkana qaba akkana qaba ka je'anii duraan dhaaddatan san ganaa dhaaddatuun hin jiru. Wal dhaaddatuun hin jiru. Namuu gartee heewasami jechu. Tanuma isaat isa yaachisa gaafa san. Tanuma isaa isa yaachisa malee Gaafa san keeysatti kaan kaan hin gaafatu, wanni wal dhaaddannaatis achiin hin jirtu. Namuu tanuma isaatu isa yaachisa jechu. Ee, tanuma isaa isa yaachisa. Haalli guyyaa qiyaamaadhaa hamaadha jechuu isaati. Hoggaa ka'ee malaaykaan sun afuufe qabrii kan keessaa kaan wal dhaadatuun hin jiru shanyiidhaan wal dhaadatuun hin jiru jechuudha. Akka gaafa duniyaatti wal dhaadatan sanitti warra keenyaatu akkana nuti warra akkanaati an nama akkanaati abbaan kiyya warra akkanaati warri keenya warra akkanaati ka jedhanii wal dhaadatan suni hin jirtu. Gariin isaanii garii hin gaafatu maaliif hin gaafanii rakkoo guddoodha. Kullu waahid minhum sha'an yughniihi sha'anu haala isaa isa yaachisa. Akkamiin taha je'et tana qofaa miti odoon silaa waaniin qabuun ilmaan kiyya, jaartii tiyya, abbaa kiyya kana hundaahuu kennee odoon if biteehii ja'a. San qofaayii miti, waanuma duniyaarra jiru kana odoo kennanii silaa if bitee je'ee yaadaa gaafa san keessatti. Tanaafuu tanuma isaat isa yaachisa malee wanni wal gaafatuudhaa hin jirtu guyyaa san keessatti jechuudha. Namni gaa amma asitti ayanni ganaa as deemtu tun bakka lama qoodamu. Miizaana kaayan. Warra haqaati. Kaafira hoggaa taate miizaanni isaa kaayamu jiru. Maal gaarii hin qabu? Gaarii dalagatee qabu qabu. Isaanii wanni miizaana kaayan hin jiru. Warra haqa dalageef miizaanni ni kaayama. Kaayameet gaariin isaa injifatte. Akkasi gaa amma asi nuu hime Rabbiin. Faman saqulat mawaaziinuhu miizaanaa kaayama gaafa san. Warra gaarii dalage. Namni miizaanni isaa heddummaate, gaariin isaa heddummaate. Gaafa san dalagaan isaa yoggaa gagaa hanga miizaana irra kaayamte, halakkaawamte. Dalagaan isaa gaariin isaa sun hoggaa injifatte. Hamtuurra hoggaa injifatte, hoggaa lakkaawan sun maal je'aman? Fa'ulaa'ika humul muflihuun. Warruma saniin milkaawe, sanuma qofaan milkaaye, kaan milkiin milkaawuu. Waman khaffat mawaaziinuhu. Waman khaffat mawaaziinuhu. Namni saphatti miizaanni gaarii isaa haga hamtuun irra injifatte. Irra guddoo wanni hamtuu sanii shirkiidha, isatti qindeessuudha, kan sun injifatte sun warra hoongawe jedhe. Faulaa'ika alladhiina khasiruu anfusahum, warra lubbuu isaanii hongoyse jechuudha. Eessa ta'an duuba isaan sun? Jahannama keessa ta'anii achi keessa hin banii jedhe. Faulaa'ika alladhiina khasiruu anfusahum, warra lubbuu isaanii hongoyse hamtuu dalaguudha. Fi jahannama khaaliduun, achi jahannam keessatti abaddanii irraa hin bahanii. Talfa'u wujuuhahumun naar, fuula isaanii ni gubdi, ibiddaa fuula isaanii guba. Wahum fiihaa kaalihuuna, isaan achi keessatti fuula guuranii jechuudha. Hidhiinis irraa saaqamti. Ilkeen isaanii ni mul'atti. Bareedumminni duraan duniyatti qaban sun hundinuu irraa saaqama. Guyyaa san keessatti mallattoodha taati. Fuulli isaanii ni gubatti, ibiddaan gubatti. Azaaba san keessatti jiraatan haala akkamitti jiraatan? Haala ka fuula guuran tan jechuudha. Hidhiin isaanii irraa saaqamte, ilkeen isaanii mul'atte, bifa fokkattuu ta kanaan mul'atanii akkasi jiraatanii. Haalli gaa kana fokkaatti gaa hoggaa guyyaa qiyaamaadhaa san kaafaman. Amma gaa ni je'aniif gartee ummata kaafiraa kanaan guyyaa qiyaamaadhaa hoggaa gaafatan ni je'anii. Alam takun aayaatii tutlaa calaykum, saboo aayanni kiyya kun isin irratti hin qara'antu, ka qara'amtu hin taane duniyaa keessatti? Fakuntum bihaa tukazzibuuna, isin hin taane ka aayata san kijibsiiftan? Tanaafuu wanni ardha gaa gaarii argatuudhaa hin jiru, kutte sun duraan isin irraa hafte, aayata san kijibsiiftanii. Haalli keeysan kana, ardha galanni keeysan azaabuma san keeysa gubatuudha, qixaanni keeysan tana. Maal deebisan hoggaa Rabbiin akkan isaan je'e? Alam takun aayati tutlaa alaykum fakuntum bihaa tukazzibuun hoggaa je'een maal je'an? Rabbanaa akhrijnaa minhaa, azaaba kanarraa yaa Rabbi tarma takka nu baasi jedhan jechuudha. Nu baasii, azaaba kanarraa nu baasi. Nu deebisi gama duniyaadhaa san jedhan. Akhrijnaa minhaa fa in cudnaa fa innaa zaalimuun, itti hin deebinu yommoo itti deebine hoo karaa jallinaa kana keessatti yoo itti deebine lammeeysaa nuti warra lubbuu isaanii miidhe taanaa, fa innaa zaalimuuna, warra miidhe lubbuu teenya warra miidhe je'amnaa, nuti warra lubbuu isaanii miidhe san je'amnaa. Amma asitti dhugaa himan jechuudha tana keessatti. Yoo ka deebinu taate gama duniyaa jallina, yoo ka deebinu taate nuti warra lubbuu isaanii miidha je'amnaa, tanaafuu gaa adaaba san haqa godhannaa hoggasan akkana jedhanii dhugaa baasan jechuudha. Deebiin Rabbi maal jedhan? Qaala ikhsa'uu fiihaa, isii san keessa tura, hin bayinaadha. Kuusa'aa turaa jedhan Rabbiin. Kalibaan haala xiqqaatoo taatan. Azaaba san keessa duraan isin irraa hafte. Ee, deebisi jechuun kee kuni, keessan kuni duraan isin irraa hafte. Ikhsa'uu fiihaa, ichi keessa taa'a. Xiqqaadhaa, xiqqaataadhaa, taa haala xiqqaatan taatanii ibidda keessa taa'aadha jedhan. Ikhsa'uun jecha gartee fokkata. Uskut, uskutu, ijlisu, unkusuu fi haadha, hin dubbatinaa taa'a. Azaaba san keessa taa'adha jedhan. Jecha nama xiqqeessudha jedham jechuudha. Jechuun ikhsa'uun fi haadha. Walaa tukallimuuni, har'a nam tokkollee na wajjin haasa'inaa. Yeroon naa wajji haasoftan gaafaan an ergaa isinitti ergee ergaa san diddan. Gaafan ergaa isinitti ergee isaan sun isinii dinniinanii dinniina san diddan. Gaafan ergaa isinitti ergee guyyaan qiyaamaa ni dhufaa guyyaa qiyaamaatii dalagaa itti amanaa jee. Gaafa san isinirraa hafte na dubbisuun keeysani ar'a immoo nan dubbisinaa na wajjin hin haasayinaadha jedhan jechuudha. Haasoyni nuu fi isin jidduu jiru murame, har'a murame hin jiru. Wanni na kajeeltanis, wanni na kadhattaniis dhumte, naas hin kajeelina, rahmata kiyyaas hin kajeelina, naas hin kadhatina, kadhaan teessanis har'a dhumtichi dhumte, gaafa san dhumte jedhan. Innahu kaana fariiqun min cibaadii yaquuluun. Amma gaa karaa biraa deebi jechuudha. Kanaafuu bar gaa namni kun bakka lama qoodama. Tokko gabroottan Rabbii ka Rabbiin ifitti irkise gabroottan kiyya je'e hangi tokko tahee. Innahu kaana fariiqun min cibaadii eenyu sun gaa? Mu'mintoota gariin gartee jam'aan hangi tokko murni tokko gabroottan kiyyarraa sun mu'minaa maal ta'an Rabbii isaanii kadhatanii. Yaquuluuna Rabbanaa aamanna akkana jedhan haala ka kadhatan ta'e ni kadhatan Rabbii isaanii kadhatan Rabbii keenya jedhan. Faghfir lanaa nuu araaram yaa Rabbii keenya nuu araaram jedhanii na kadhatanii. Dilii teenya nurraa dhukeeysi ee nutti hin mul'isinii yaa Rabbi dilii teenya nurraa dhoysi jedhanii kadhatan. Warhamnaa arjummaa keetiin rahmata nuun godhi yaa Rabbii keenya. Wa anta khayrur raahimiin. Ati gaa irra caala ka rahmata namaa godhu rahmata nuu godhi. Rahmanni sun maal gaa jannata isaan naqu. Jaalala Rabbii argatu. Ee Rabbiin isaan dubbisu. Jaalala Rabbii argatu. Milkii argatu. Ee jannata keessatti bakka gaa qaalii san argatu. Fattakhaztumuuhum isin hin godhanne saboof hoggaa san sikhriyan isaanitti qishnaan goone isin jara sanitti gaa gabroottan kiyya san kanin ani ifitti aanse san ka amrii tiyya jala bulan san waanin ergaa san isaanitti ergee ergaa san dhagayan san aya isaan san itti qishnaan goone. Fattakhaztumuuhum sikhriyyan isaanitti qishnaan goone hattaa ansawkum dhikrii isaani qishnaa godhuun san hanga isin irraanfachiisutti maqaa na dhaga'uu san jechuudha. Kanatti shaaqalamtan yeroo teeysan kanaat isin gube qishnaa isaanii godhu. Sanama jannata dhaqee argee jira. Nama azaaba dhaqee jira. Wanni maa nuun jettu tun maal? Kun yoo oduma warra duriis waan haaroyni nutti dhufe hin jirtu jedhanii gaa akkasitti qishnaatti godhan ummata gabroottan kiyyisanii. Wa kuntum minhum tadhakuuna isaanii kofaltanii bar isin. Qishnaa gootaniiti isaanii kofaltanii tanaafin isaanii galata galchee isinilleen gaa galanni keessan kanumaa jedhe keessan gartee isaan yakkisiisuu san jechuudha. Innii jazaytuhumul yawma bimaa sabaru, bar an ummata gabroottan kiyya kana isin qishnaadha isaanii gootani, dhaasa isaanii gootani, ani isaan sanii galata galche har'a gaa. Jam'aa gabroottan kiyyarraa ta'e san isaanii galata galche, jannataaniin isaanii galata galche. Bimaa sabaru waan isaan obsaniif karaa Rabbii irratti. Arraba isin isaa arrabsitan san irratti haa obsan. Hoggaa isin qishnaa irra gootan sanis akkasumatti ka itti fufan dalagaa isaanii hin dhiifne, ibaadaa isaanii hin dhiifne. Ee, akkasittin sanii galata galchee jiru. Annahumul faa'izuuna bar isaan humma ummata milkaa'uu jedha Rabbiin. Isaan saniin gartee ummata milkaa'uu jedha. Sababaa isaan obsanii. Sababaa isaan obsanii karaa Rabbii qabatanii. Waan isin jettaniin san irratti obsanii akkana jedhaan jechuu Rabbiin. Annahum humul faa'izuuna bar isaan warra milkaa'e. Ormi sun warra milkaa'e jedhamaa jechuudha. Maaliin milkaa'e jannata argatuudhaan jechuudha. Jannata arguudhaan warra milkaa'e jedhama. Amma asoo haala warra gartee azaabaa san akkam ja'an ni gaafataman jechuudha azaaba keessatti ni gaafataman. Qaala kam labistu akkana jedhee Rabbiin gaafate. Ummata jallaa san ni gaafate. Mee duniyaa tana keessa hangam turtan hangam teessan jedhanii gaafatan jechuudha. Amanni isin hang teeysan hangam takka? Hangam takka waan gaari jaan bal hadiyyeessitan? Waan argooleen teenyu isin yaamtu san hangam takka hadiyyeessitan? Hadiyyeessi dhiiftan jechuudha. Hadiyyeessitanii isaan san hangam takka dhiiftan jechuudha. Hangam takka balleessitan? Dhiiftanii, hadiyyoo gootanii, waani silaa qabadhaa isin jedhan. Qaaluu labisnaa yawman aw ba'da yawmin. Guyyuma tokko teenyu, takkaa guyyaa tokkollee waan guunnu cinuma guyyaa tokkoo teenye jedhan jechuudha. Hangi nuti teenye uma xiqqoo isaantu waliin jedhama. Hin teenye duniyaa tanarratti waa xiqqishu malee. Maal jedhan Rabbi? Silaa teeysa, silaa gartee obsitanii, duniyaa tan keeysan keeysatti waan silaa dalagan je'an san dalaydan ni milkooytanii je'an Rabbi, ni milkooytan je'an. Ee. Fas'alil caaddiina je'an duuba. Warra waa lakkaawu mee gaafadhu je'anii. Yaa Rabbi nuti waan beeynu gaafadhu. Ee. Warra waa lakkaawu gaafadhu je'anii. Fas'alil caaddiina amma warraa lakkaa gaafadhu. Asitti gaamma warra lakkaa'u gaafadhu. Baatii hangam teenye, guyyaa hangam teenye, amata hangam teenye, mee yeroo hangam teenye gaafadhuu nuti waan silaa teenye hin beeynu gaafadhu jedhanii rakkootu akkasitti isaan irraanfachiisa. Waan duniyaa keessa egaa amata hanga taa'an san lakkaa'uu hin beekan. Guyyaa hanga taa'an san lakkaa'uu hin beekan. Baatii hanga taa'an san lakkaa'uu hin beekan. Isaan ni irraanfatin je lakko'ooti isaan irraanfatin jechuudha. Qaala in labistum illaa qaliilaa. Isin waan turree duniyaa keessa waan turre jaan Rabbiin jedhe isaan. Silaa gaafa san xaa'aa kanarratti obsitanii, waan gartee nabiyyiin isiniin ji'u san irratti obsitanii, waan rasuulli isiniin ji'u san irratti odoo obsitanii, silaa ni milkooytanii. Waan turre isumma xiqqoo teeysanii kana jaan Rabbiin jechuudha. Silaa obsitanii gaarii Rabbiin waan isin ji'u sanitti odoo obsitanii ni silaa jannata argattanii milkooytanii. Odoo beekumsa qabaattanii silaa waa isinirraan hafuu. Maaliif gaa wanni hangi isin teeysan yaa keeysa hangi isin teeysan suni yoggaa waan ganaa laal dhufu laaluudhaati ta ganaa ta isin mudatu aakhiraa keessatti qiyaamaa boodaan ta isin mudattu sanii walitti laaluudhaan hangi isin duniyaa keessa teessan sun yeruma gabaabduudha jedhama. Taan ammoo san maal hoggaa qindeessine waan ganaa keessa teessan hanga turtan azaaba guyyaa qiyaamaa san keessa hanga turtan san laaluudhaan hangi isin duniyaarra teessan wama gabaabduu takkaa jedhan Rabbiin. Maaltu isaan mudata duuba waggaa san? Azaaba keessatti abattan jechuudha. Azaaba keessaa hin bane. Law annakum kuntum ta'lamuun. Illaa qaliil law annakum kuntum ta'lamuun. Odoo ka silaa waa beeytan taate bar isin gaa waa xiqqishuma teeysanii jechuudha. Odoo isin bira ka jiraatu taate. Beekumsaatu hin jiru isin bira. Kana laaluudhaan Hoggaa wali qindeessine hanga gaa qiyaamaa san keessa jirtanii fi duniyaa keessa teessan ka duniyaa kun waa xiqqo jedhama hangi duran keessa teessan san. Afa hasibtum annamaa khalaqnaakum abasa sabuu isin yoggaa gartee duniyaa irra jirtan san ka gaarii dalaguu dhabdan Ni seetani isin jechu. Sa nuti akkanumatti isin dhiifnaa jechuudha seetani. Annamaa khalaqnaakum abasaa. Nuti akkanumatti isin dhiifna jechuudha seetani. Ka waa takkatti isin hin yaamne, ka waa takka irraa isin hin dhoorgin. Ee, ka galata akkanaa isiniif jira isiniin hin jenne, ka yakka akkanaat isiniin jira hin jenne. Ee, san seetanii akkana jedhan Rabbiin jechuudha. Annamaa khalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun. Akkas seetanii moo isin? Gara keenya hin deebifamtan jechuudha seentanii guyyaa qiyaamaadhaa gaafiidhaaf galata isinii galchuudhaaf hin deebinu jechuudha seentanii. Tun waan hin taane duraan isinirraa hafte kana ja'an jechuudha. Kunis amma isaan kana qalbii cabsu, isaan xixu, akkana Rabbiin isaan jechuun kun waan isaan qalbii cabsu. Fata'aala Allaahu al-Malikul Haq. Ol tahe mootiin haqaa qulqullaa'e inni kun waa takkallee uumuu waa takkallee kan gartee gaariitti hin yaamne hamturraa kan dhoorgine taphaaf uumuu gowwummaaf uumuun kana hundarraa Rabbiin ol tahe Rabbiin. Inni isa malee ka gabbaramu hin jiru, inni Rabbii arshii guddooti jedhe. Irra guddoon arshiin gaa irra guddaa makhluuqa Rabbiiti. Rabbiin arshii san gubba jira jedhan akka itti jiru isaan beeka, isaaf beeka. Isaa beeka. Nuti dhaqnee hin agarre. Rabbiin nuun himne, Qur'aanni nuu himne, Nabiyyiin nuun himne, nama dhaqee arge dhaqee arge hin garre, ifii dhayxee hin garre, akka arshiin sun taate akka inni itti ol ta'e san dhayxee ifiifis hin garre, nama arges hin agarre. Kanaafuu ol tahiinsi isaa sun arshii gubbatti ol tahiinsuma isaan maluu jedha. Akkaataa itti ol ta'e hin beeynu jedhan. Sanis wani hangana darbeef bakki tun tawhidaa jabdu jechumaaf. Waman yad'u ma'a Allaahi ka yaammatu, ka gabbaru, Rabbiin wajjiin ka gabbaru, Rabbii tokkicha san dhiisee isaan wajji ka gabbaru gabbaramaa biraa ka cubbuudhaan gabbaramu san ka gabbare, laa burhaana lahu ka gartee ragaa hin qabne, ka gabbaru, Akka wanni isaan gabbaran kun ibaadaa san isaan qulqulleessu haqa godhate jechuu ka ragaa hin qabne, akka inni isa gabbaruu haqa godhatan ka ragaa hin qabne, galanni isaa maal ta'e jechuudha. Fa'innamaa hisaabuhu cinda rabbihi gaafin isaa Rabbo bira jira, isumaatu galata galchaafii dalagaa hamtuu inni dalage tanarratti isumaa galata galchaafii guyyaa akhiraa san jechu hin milkaawu jechu inni innahu laa yuflihu namni sun hin milkaawu hin bahuus guyyaa san kaafirtichi kun hin bahu guyyaa qiyaamaadha hin milkaawu wanni najaa bahuudhaatis hin jiru. Mu'mintoonni immoo ni hisaabamani. Hisaaba hoggaa hisaabaman gaariin isaanii ni injifatti hamturraa. Kun ammoo gaari'iwuu hin qabu. Hisaabni isaa kaayan waan jiru falaa nuqiimu lahum yawmal qiyaamati waznaa jechu'u jira. Egaa haa jennu malee miizaanummaa isaan miizaanuma sanuu waan qaban Rabbiin isaanii dhaabu. Amma ka reefu dubbanne kun. Mu'minaa dubbateetu dubbate malee isaanii dubbate malee kaafirri miizaanuma tokkollee hin qabu. Maaliif miizaana hin godhin? Dalagaa hamtuu malee gaarii hin qaban. Duuba Rabbiin maa dubbate? Mushaakalaa jedhanii. Mushaakalaa jechuun waan tokko hoggaa dubbatan faallaa saniitis dubbatu. Miizaana isaanii kaayan jechuu miti. Maaliif ta'aniif? Gaarii qabaatanii gaariin isaanii sun ta injifattu hin qabdu miizaana san irratti. Ammoo mu'minni gaarii fi hamtuu qaba akkasi gaariin isaanii sun injifatti. Fa'innamaa hisaabu inda rabbii innahu laa yuflihul kaafiruun. Waqul rabbi ighfir akkana jii kadhu yaa Muhammad ati. Yaa Rabbii irra dabri dilii irra dabri rahmata godhi akkana jii kadhu. Waqul rabbi ighfir rahmata godhi araarami irra dabri warham rahmata godhi eenyu mu'mintootaatiif kan. Yoo dubbate mu'mintoota ishee. Eenyuuf rahmata godha ree? Eenyuuf araarama? Araarami hoggaa jettu nama dilaayu araarami. Warham hoggaa jettus nama gartee rahmata godhi. Mu'minaaf rahmata godhi. Kaanillee ilma godha gaa isiin duniyaa keessatti rahmata godhi. Wa anta khayru raahimiin ati bar irra caalaa kan rahmata namaa godhuu akkana ji'ii kadhu jeen ga Rabbiin. Ee Waqul rabbi ighfir ji'i kadhadhu yaa Muhammad. Yaa Rabbi irra dabri dilirra rahmata godhi ati irra caalaa na karra namaa dabruu warra dilii dalage sanii ka tawbaan isaa qeebalamtu. Ee. Kammallee nama dilii dalagees ati hin yakkisiifne akka isaa laaltee jechuudha. Kanaafuu gaa akkana jii kadhadhu jee akkasitti gaa kana qabsiise jechuudha Rabbiin. Duniyaa irratti akkana jii kadhadhu. Amma maal asirraa fudhan? Miizaanni ni jira jechuu dirree qiyaamaa san keessatti miizaanis ni jira. Kitaaba mirgaan kennamuunis ni jira. Dalagaan namaa miizaana godhamuunis ni jira achi keessatti. Kitaaba mirgaan kennamu warri mu'mintoota. Kaan bitaani kennamaa karaa duyda duubaatiin ammoo min waraa'i zahrii jee duyda duubaan kennamaa jee. Miizaanis ni jira, hisaabniinis jira. Akkasi gaa dalagaan namaatis ni miizaanamti. Kanattis amanuudha qabna. Eegaa kunis tokko warra gar tokko iimaana guyyaa akhiratti amanuurraahi hisaabniis achitti dhaabbata namaa dhaabbata. Hisaabniinis ni jira, miizaanni ni jira. Dalagaan gaarii fi hamtuun ni miizaanamti jechuu kanas itti amanuu qabna jechuudha. Maali gaa guyyaa akhiraa keessa jira kunis? Guyyaa kaafama san keessatti guyyaa san keessa jira kun hundinuu. Darsii teenya gaa har'aa asumatti dhaabna. Suuraan kunis dhume. Insha Allahu gaa taraa ganaa walitti Rabbi nu haa deebisu. اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران رتله روي القلب من نفحاته كالماء.